Ashamaa maatii keenya, nagaa isiniif haa ta'u. Akkam jirta? Fayyaa jirtu? Nuti jirra, galata Rabbii. Isinoo akkam jirtu? Fayyuma keessa, naguma keessa, jiruuf jireenyi isin biratti, nu biratti hundu bareeda, galata Waaqaa. Har'a kaas wajjin, mucaa keenya wajjin, hunduma wajjin jirra jechuudha. Kaasuunis kinoffaa jedhee jira. Mucaan keenyanis hin jira. Har'a baay'annee tufnee isiniin jira. Akkam jirtu isin? Naguma jirtanii? Fayyaadha? Jiruu isin biratti maal fakkaata? Har'a wal'atuunis uffata aadaatiin kuulamtee bareeddee dhufte. Innaa kaatu jirta kaa? Nagaa jedhame. Atoo kaatu. Nagaa jedha. Jirtu, akkam jirtan? Baga jiraattan, harka fuune, akkam jirtu, fayyaadhaami? Baduuf nu oofalchaa isiniin jenna, silaa yaa'u bannee bannee dhuma deemna kaanee. Baay'ee isinitti dhiyaachaa hin jirru. Ifa malee. Yaa har'a akka carraa taanetti baabbii kana kottu. Inni kottu silaa ila waa nagaa nagaa achi keessatti nagaa nagaa akkam jedhu. Deennaa jechuun baay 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 baay. Sin ilaalaa jira, baabbiinis kun nagaa sin gaafachaa jira. Akkam dubbachaa jira. Lakki lakki haa kanaaf dhiifama isiniin jenna. Akkam jirtu isin? Fayyaa keessanii miti? Hundee nagaa keenya jira, dhugaa Waaqayyo Waaqni haa ulfaatu. Isin akkam jirtu? Oolmaa turtii bultiin akkamii? Nu biratti bareeda, dhugaa Waaqayyo hundi guutuudha, alaaman isaanii bareeda. Yaa viidiyoo isinii hojjennee beellu baay'ee banne. Sagaleen dha. Baay'ee isin jalaa banne jechuudha, viidiyoo hojjennee beellu. Kanaaf immoo yaa'u hin beektu, warri beektanii yeroo baay'ee xiqqoo namaaf hin guutu. Garuma garana wanuma biraa ari'uutti walumaa ariitu sa'aatiin sirraa deema. Kanaaf banne. Akka carraa ta'e immoo yaa'u namoonni waa barbaadanis yeroo tokko tokko fillaagootiin namaa gargari, yoo waa gaafataman waa san gaafatee deebisee immoo bada. Nagaa jedhe. Inni guddaan immoo waan akkasii naa akkasii. Kanaaf ammaaf hin jirraan banne. Maali baddee tufta kaasu? Baay'een jirtu. Jiruun guutu kan kaasu jechuudha, jireenya jiru haara. Tilis. Innaa har'a eessa irra keessanii duggisii wayiitu jira, proogiraamii jira. Kanaaf kaasuu faa jiffaa faa jennee baane mitiree kaasuu baabishoon illee wajjin bayarra. Abi. Innaa baabbiin nu rabbasheera. Kanaaf obsineetuma ka maal goonare. Innaa qophii wayii sagantaatu jira, sagantaa wayiitu jira, saniif deemne. Amma sagantaa irratti keessummoonni isin jiranii, nuti garuu isinitti agarsiisuu hin barbaanne, seenuu hin barbaanne. Keessummoonni dhimmaanyufaa jiranii. Viidiyoo yoo warri fedhii qabaatan jiraatan viidiyoo biraatiin olitti deebinaa, viidiyoo itti aanu hojjenna jechuudha. Innaa kanaaf sababbiin badeef kaasuun kina isinitti himee jira. Ani immoo jira, subscribe, like godhaa. Gammannee jira, dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoon keenya subscribe 7,000 nu galee jira. Kanaaf keekii wajjin murannaa turre. Aniif kaasuun immoo kooma keenya muranne. Dursan kaameraa maalii yaamneeti. Innaa kanaaf isin jenna, maatii keenya sanarraa kan hafe naguma jirraa. Subscribe gochuu hin dagatinaa. Hin dagatinaa, please. Subscribe godhaa. Akkasuma immoo viidiyoo keenya share gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Koottaas. Koottaa ka. Kaasuu fi mucaan kiyyallee kinoo sa'aatiin isaa ga'aa jira harka qaayii jechaa jirani. Keessummoonni nu duwwan jiru jechuudha. Amma boota jijjiirrannee jirra nutis. Innaa eebbatu jira eebbaa jechuudha. Kanaaf eebba sanarratti argamnee isiniin jechuu jaalanna. Taa'ame. Nyaanneeti. Piiphii yaabbanneeti. Piiphii la piiphii piiphii. Kaasuu warra mucaan baay'ee si rakkise. Baabbii. Kaasuu. Kaasuun bakka baay'ee aaree jira. Mucaan isaa ofii didee rakkiseen faa jedhee santa kaasu. Si wayyuu. Jecha.